Jalaleko koda kobjesu isatona base golgat wajalama inabol makefi galatansi amito ko na jumi sa kape sutuna base golgat wajalama inabol makefi galatansi Susana susana setuna base golgat wajah beso sejati hindaku kush sejati sidamara situ sarma setuna base golgat wajah ya hindaku makefi galatan me akana masagale kabachuna na sagale kabisa
jechuudha. Maal jettan? Mee warri Waaqayyoo galannaa ta'u jechuudha tan akka keessan baasaa. Ishii warri Waaqayyoo moo galata sinirraa qabachuu mana akka keessan ol baasaa. Sinirraa qabaa galata Waaqayyo. Nama sin bira jirtu ati maal taatee ati jedhaani? Waaqayyo sirraa galata qaba bar jedhaani. Dabalaatti nama sirraa jedhaani. Waaqayyo jedhaani. Galata qaba jedhaani. Dhuguma sinirraa qaba Waaqayyo. Mee warri anarraa dhuguma qabattan. Nama sin bukkee isa jiru ilaalinaa akkas godha itti bu'aatti yoo faarfatte faarfaddoodhaani. Siin ta'u taanaan taa'eedhaani. Hallelujah jedha. Hallelujah. Ni alto kuna fana charanaati. Hallelujah jedha gaajini. Hallelujah. Jana rakkoon qabu miskoolii godina hallelujah jedha. Hallelujah. Nechi wanta keessa manisaati ka. Hallelujah. Hallelujah. Kubisi. Hallelujah. Wow.
waaqayyo galata narraa qaba namni jedhu sagalee isaa qaree guddisee harka isaa waliin reebee diimessa Yesuusiif galata habidu.